barattoota keenya dhugaan isinii jedha. Nooti kana gonkumaa kitaaba keessan irraa hin argattan. Akkamitti poolaarii fi nan poolaarii adda baasnee beekuu dandeenya? Isa jedhuuf har'a main pointii wanta ta'e kitaaba keessan irratti kan hin argine isiniif fideera. Yeroo baay'ee kun intiraansii irrattis ta'ee qormaata daree irratti gonkumaa hin dhabamu. So rakkina kana furuudhaaf ani immoo wanta barbaachisaa ta'e tokko isiniif fideera. So haga dandeessaniin viidiyoo kana like gochuudhaan namoota hedduu bira akka ga'u gochuu dandeessu. So amma nan poolaarii fi poolaarii adda baasuudhaaf kondiishiniiwwan sadan yookiin lamaan irratti dipeend ta'aniiti deebisnaa jechuudha. So amma moolekiyuuliin tokko nan poolaariidha jechuudhaaf kondiishinii lama guutuu qaba. Isaanis if the molecular shape around the central atom has no lone pair, or if it is a square planar or linear. Conditioning jalqabaa moolekiyuuliin tokko akka nan poolaar ta'e beekuudhaaf maayini central atomiin isaa lone pairii akka hin qabne baruudhaan nan poolaarii akka ta'e beekuu dandeenya. Conditionii tokkoon qofa garuu nan poolaariidha jechuun dandeenya moolekiyuulii tokkoon. So amma inni tokko lone pairii hin qabaanne central atomiin isaa yoo qabaate immoo maal ta'uu qaba? Linear fi yookiin immoo square planar ta'uu qaba. Kana jechuun inni linear jechuun 2 3 ta'uu danda'a. 2 3 23 jechuudha. Yookiin immoo or 2 4 ta'uu danda'a. Kana jechuun bonding pairiin isaa 2 kan ta'e, lone pairiin isaa 3 kan ta'e, or immoo bonding pairiin isaa 2 kan ta'e, lone pairiin isaa immoo 4 kan ta'e linear jedhama jechuudha. Fakkeenyaaf HCN kan jedhu kan yoo ilaaltan ta'e kun linear nuuf kenna. Akkamitti nuuf kenna? Haa ilaallu. H single bond C triple bond carbon with nitrogen as finally as well lone pairing jira. Kun amma linearidha. Lineariin bondiin isaanii yeroo baay'ee gargar ta'uu danda'a. Amma fakkeenyaaf as biratti linearidha. 2 3 ta'uu danda'a, 2 4 akkasumas immoo akkaataa isin kaastaniinis ta'uu danda'a jechuudha. Karaa biraatiin jechaadha. Square planarii kan jennu immoo 4 2 kan ta'e jechuudha. Kana jechuun 4 bonding pair and 2 lone pair. Bonding pairii 4 kan qabuu fi lone pairii 2 kan qabu jechaadha. Kanas fakkeenya ilaaluu dandeenya jechuudha. Iodine tetrachloride ilaaluu dandeenya. Kun square planaridha. Arrange kun geometric shape isaati. Kana jechuun inni amma fakkeenyaaf calculate gochuu qabna. Total valence electron isaanii beekuun dirqama waan ta'eef. So iodiniin 7 ida'uu, chlorinis balance numberiin isaa 7 garuu chlorine 4 jira. 7 yoo baay'isnu 7 baay'isuu 4 28 ta'a jechuudha. Kana jechuun naannaa 35. Kana tokko immoo bromine tetrafluoride kana jechuudha. Kun inni kunis balance numberiin bromine 7 kan fluorinitis akkasuma 7 4 yoo baay'isu 28 ida'uu tokko ta'a jechuudha. Achi finally 36 argannaa jechuudha. Amma kanarratti hundoofni fakkii isaanii kaasuu dandeenya. Fakkeenyaaf kan bromine tetrafluoride yeroo jennu jechaadha 36 guutuu qaba. Kana jechuun inni Br'n central atomiidha. Achiin fluoriniin bakka afraniinuu bondi isaan godhu jechaadha. Isa waliin bifa kanaatiin bondi ta'u jechaadha. Amma ilaalaa. Tokkoon isaanii elektiroonii 6 qabatu. Fluoriniin jiran hundi isaanii. So hunda isaanii idaanii bondis ni idaana, lone pairis ni idaana. So
central atom irratti depend kan ta'u non polar as biratti jechaadha. So ja afurtu jira 24 ta'a ida'u bromini irratti immoo bondiiwwan afurtu jiru. Kana jechuun elektiroonii 8 jechaadha. Kana jechuun maali? afur dhifama 24 ida'u 8tiin meeqa 32 jechaadha. 36 jenne 36 irraa 32 yoo hir'isnu meeqa arganna? 4 jechuun loompeerii 2 jechaadha. Loompeerii 2 no kana jechaadha. Kana jechuun 4 qabnaa jechuudha. Bonding peerii no as biratti lakka'uu dandeessu 1 2 3 4 loompeerii 2 qabna 1 2 peerii isaanii kan central atomii waan ta'eef kanattu shapein isaa square planar kan ta'e non polaridha jechuudha. 4 2 kan ta'e jechaadha. Kana naaf qabadha. Lammaffaa irratti immoo all the terminal atom around the central atom is the same. Kana jechuun maali? Amma fakkeenyaaf carbon tetrachloride kana yoo argitan ta'e central atomiin isaanii hundi isaanii wal fakkaataa yoo ta'e non polaridha. Kana jechuun conditionii lama guute. Conditionii lamaan kana guuteenaan non polaridha. Polarity akka beekuudhaaf immoo conditionii kana yoo hin guunne ta'e polar akka ta'e hubachuu ni danda'ama jechaadha. So example isiniif qophee kanatti asiin as biratti example jira. Classify the following molecules as polar or non-polar. Fakkeenyaaf CH CL3 dura total valence electron isaanii hojjannaa jechuudha. Kana jechuun CH CL3 amma carboniin valence numberiin isaa 4 kan hydrogenii 1 kan chlorine 7 baay'isu 3 21 jechaadha. So total valence electron isaanii 26 ta'a jechaadha. 26. So as biratti central atom kan ta'u carbon, hydrogen fi fluorine central atom ta'u hin danda'an. Sababni isaatis hydrogen atomic size isaa tokko waan ta'eef, fluorine immoo highly electronegative waan ta'eef kan central atom ta'uu hin dandeenye. Central atomic yookiin immoo center irra kan ta'uu hin dandeenye sababii kanaaf jechaadha. So hydrogen as bira ni ta'a, chlorine bondi gona gama afranii achiin as biratti elektiroonota hunda isaanii ni daana jechuudha. Elektiroonii amma fakkeenyaaf kun 6 qaba. Kana jechuun loompeerii 3 qaba jechuudha. Loompeerii 3 as biratti hin jiru 0 dha. So loompeerii 3 jira. Kana jechuun 6 qabatu jechuudha sadanuu. Kana jechuun 6 baay'isu 3 meeqa 18 nuuf kenna jechuudha. 18 loompeerii jira. Loompeerii 18. Akkasumas bonding peerii 4tu jira. Centraliidhaanaatti inola as 4tu jira jechuudha. Kanattu 4 bonding pair. Kana lamaan yoo hidhaatan meeqa arganna? 22 arganna jechuudha. Amma 22 arganna. Bonding pair 4tu jira. Kana jechuun maali? Elektiroonii 8tu jira jechuudha. Kana jechuun elektiroonii 8 qabnaa jechuudha. Elektiroonii 8. Loompeerii lakkoofne baay'inni isaanii amma loompeeriin jedhamu 18 sagaltu loompeeriidhama. Elektiroonii 18 arganneerra loompeeriirra, bonding peeriirra immoo 8 arganneerra. Kana jechuun idaamni isaanii meeqa dhufe? 26 dhufe. Amma ilaal kondiishinii jalqabaa guuteera kan jedhu. Central atomiin isaa loompeeriin qabu tokko kondiishinii tokkoffaa guutuu danda'eera. Lammaffaa irratti immoo terminaanonni hundi isaanii wal fakkaachuu qabaidha. Isa irratti kondiishiniin guuni. Chlorine 3tu jira, hydrogen tokko. Kanattu kondiishinii isaa waan hin guunneef kun polar jedhama jechuudha. Polar jedhama. Gara sekondiitti ceenu. Carbon tetrachloride. Amma kana total valence number isaanii beekuun yeroo hunda barbaachisaa waan ta'eef total valence number of carbon is 4 plus total valence number of chlorine is 7 times 4 is 28. Kana jechuun
32 argannaa jechuudha. Ida'amni isaanii 32 ta'a. So chlorine hundi isaanii terminaal atamii ta'u, terminaal atamiidha. Terminaal atam ta'u, terminaal atam. Achiin hundi isaanii immoo elektiroonii jaajaa qabu. 7 waan ta'aniif tokko boondii waan godhaniif jaajaa ta'eef jechaadha. Kana jechuun 6 si 4 yeroo baay'atu 24 ida'uu as bonding pairii 4 jira. Kana jechuun elektiroonii 8 yeroo idaan 32. Kana jechuun deebii sirrii nuuf fidee jira jechuudha. So conditioniiwwan kanneen dhugoomsuusaa ilaalna. First irratti central atomiin lone pairing qabu dhugaadha. Lone pairing hin qabu. Conditionii tokkoffaa guuteera. Lammaffaa irratti terminal atomiin isaanii hundi isaanii wal fakkaataadha. Dhugaadha. Kun non polaridha jechuudha. Non polaridha. Non polaridha jechuudha. Inni itti aanu immoo NF3 dha. NF3 valence number of nitrogen 5 dha. Garee shanaffaarratti waan argamu. Warreen valensiin isin dhibe number of group isaanii beektanii ennaan baay'ee salphaadha. Kan fluorine 7/3 21 dhufa jechuudha. Kana jechuun 26. So central atomii kan ta'u nitrogen dha jechuudha. Fluorine akka ta'an ergamma isinitti himeera. Sababa isaa waliin jechaadha. Kanattu bond godha. As biratti ilaalaadha. As biratti bond godheera. Tokkoon isaanii immoo lone pairing 3 qabu jechuudha. Elektiroonii 6 qabu jechuudha. Kana jechuun 3/6 kun 6 jechuudha. Tokkoon isaa 6 qabatu. Kana jechuun 18 jechuudha. Elektiroonii 18 jira. Fluoriniiwwan tokkoon isaanii walitti wadamu 18 kenna. Akkasumas immoo bonding pairing 3 jira. Kana jechuun elektiroonii 6 jechuudha. Meeqa jechuudha? 24 jechuudha. Amma 26 guutuudhaaf 2 tafe. 2 hafe jechuun lone pairing tokko qofatu barbaachisaa jechuudha. Innis central atomii ta'a jechuudha. Amma ilaalaa. Central atomii ta'eera jechuudha. Amma conditionii tokkoffaadha. Garuu tokkoffaarratti square planary ta'uu qaba. Yookiin immoo linear ta'uu qaba jechuudha. So isa identify gochuu qabna. As biratti bonding pairing 3 jira. Lone pairing immoo 2 jira. Kun gonkumaa ta'uu hin danda'u jechaadha. As biratti sababni isaatti linear ta'uudhaaf 2 yookiin 4 ta'uu qaba. Square planary ta'uudhaaf immoo 4 ta'uu qaba jechuudha. Kanattuu haala salphaatiin kun polarita jechuudha. Kun polarita. Second condition ilaaluu dandeessu. Second irratti immoo all terminal isa guuteera. Garuu kan first guutuu waan hin dandeenyeef ignore goonee jechaadha. Yookiin immoo polar goonee jechaadha. Inni itaan boron trichloride dha. Yookiin BCl3 dha. Boron valence number isaa 3 dha. Kana jechuun atomic number isaa 5 yeroo configure goonu 2 jechaadha. Ida'u 3/7 21 kenna jechuudha. Kana jechuun waliigalatti total valence electron isaanii 24 ta'a jechuudha. Kanattuu boron central atomii yoo ta'u chlorine terminal atomii ta'a jechuudha. So tokkoon isaanii elektiroonii 6 qabu. Kana jechuun lone pairing 3 qabu jechuudha. Lone pairing 3 qabu. 6 elektiroonii jechuudha. Tokkoon isaanii yoo ida'an 18. 18 ida'u bonding pairing isaanii 3 nu as biratti. Kana jechuun elektiroonii 6 jechuudha. 6 walitti meeqa 24. Kana jechuun 24 kenneera sirriidha. Amma immoo polarii fi non polarii ta'uu dhiisuusaa adda baasuudha jechuudha. First conditioning central atomiin isaa lone pairing qabaanne non polarii kan jedhu conditionii tokkoffaa ni guutaa jechuudha. Tokkoffaa sirriidha. Lammaffaa irratti immoo terminal atomiin isaanii hundi wal fakkaataa yoo ta'e kun non polarii ta'a jechaadha. Chlorine sadanuu chlorine waan ta'aniif kun conditionicha waan guuteef non polarii ta'a jechaadha. Non polar. Akkasumas immoo sulfate jechuukooti. Sulfatiin SO4 dha. Sulfate jechuun SO3 dha. Kana jechuun sulfuriin valence number isaa 6. Kan oxygenate illee 6. Lachuu groupii tokko keessatti argamu. 3/6 meeqa? 3/6 18. 18 ida'uu 6 24 jechuudha. 24 kenna. So
Central atomiin keenya S dha jechuudha. Kana jechuun O gama sadiin jechuudha. Bond goona. Garuu double bondi uumaa jechuudha as biratti. Kun oksijiiniin sulfarii waliin 8 guutuudhaaf sulfariin as biratti lone pairii 2 qabnaa jechuudha. Asitti lone pairii 3 elektiroonii 6 asitti elektiroonii 4 asitti elektiroonii 6. Amma tokkoon isaanii yoo daanu elektiroonii 12 ida'uu 4 16. Akkasumas immoo 8 qabna bonding pairii 8 dhiifama bonding pairii 4 qabna. Kana jechuun elektiroonii 8 yeroo daanu 24 jechaadha. 24 argannaa jechuudha. Kun sirriidha. Amma first condition guuteera kan jedhu jeekaa goonu. First condition guuteera central atomiin isaa lone pairii hin qabu dhugaadha. Lammaffaratti immoo terminal atomiin isaanii wal fakkaataadha hin dhugaadha. Kanattu non polaridha jechuudha. Isa dhumaa osoo hin taane yaa'u garuu sulfate fi sulfur dioxide gargar baasuu qabdu. Xinnoo wal fakkaatii ta'a garuu total balance number isaanii gargar waan ta'eef yeroo hojjettanis gargar ta'uu danda'a maybe. Amma carbon dioxide ilaallu. Carbon dioxide carboniin balance number isaa 4 kan oksijiinii 6/2 12 ta'a jechuudha. Kana jechuun total balance electron isaa 16 jechuudha. 12/4 16. Kanattu carbonii centralidha, oksijiiniin immoo terminalidha jechuudha. Kanattu isaa waliin double bondii uumaa jechuudha. Elektiroonii 4 barbaada 8 guutuudhaaf carbonii, oksijiiniin immoo 2 barbaada. Lamaan isaa guuttate as lone pairii 2 qaba. Kana jechuun elektiroonii 4 astis elektiroonii 4 jechuudha. 4/4 8 elektirooniiwwan kanneen yoodaan bonding pairii 4tu jira. Kana jechuun elektiroonii 8 jira jechuudha. Ida'amni isaanii 16 kennaa jechuudha. Kun sirriidha. Amma kondishiniiwwan ilaallu. Polaridha moo non polaridha kan jedhu guutuudhaaf jechaadha. First centralichi no lone pairii yoo ta'e kana jechuun lone pairii hin qaban. Tokkoffaa kondishinii guuteera. Lammaffaa terminaaliin isaa wal fakkaataa yoo ta'e inni illee guuteera. Kanattuu non polar ta'a jechaadha. Dhumarra sulfur dioxide yeroo jennu balansiin isaanii murteessoodha. Balansii sulfarii 6 kan oksijiinii illee 6 lama yoo baay'isnu 12 ta'a. Kana jechuun 18 jechaadha. Sulfuriin centralii ta'a, oksijiiniin immoo terminal ta'a jechuudha. Kana jechuun double bond godhu yeroo sana oksijiinii 8 guutuudhaaf 4 barbaada jechuudha. Kanattuu bondiin isaa 2 ta'e jechaadha. Amma elektiroonii 4 qaba, oksijiinii 2 8 jechaadha. Bonding pairii 4tu jira. Kana jechuun elektiroonii 8 16 dhufee 18 irraa 16 hir'isnu 2. Kana jechuun lone pairii 1 jechaadha. Lone pairii 1 erga ta'e amma kun kondishiniiwwan kanneen olii kana ni guutaa non polaritoodhaaf mee haayilaan. Amma centraliin isaa lone pairii qabaachuu hin qabu yookiin immoo yoo qabaate illee square planary fi yookiin immoo linear ta'uu qabaadha. Lamaan keessaa tokko ta'uu qaba. Amma ilaala. Bonding pairii 2 qaba. Lone pairii immoo ishii takka ta'a. 2 tokko qaba. Akka nuti jennetti 2 3 yookiin immoo 2 4 yoo ta'e maayini lineerii. Amma garuu as biratti lineerii miti. Beentiidha jechuudha sheepiin isaa. Beentiidha. Kanattuu X goonaa jechuudha. Terminaalii isaa wal fakkaataadha. First condition waan hin gunneef kun polaridha jechuudha. Polar. Haga ammatti viidiyoo kana waan daawwattaniif hedduu galatoomaa. Namoota hedduuf fayyada jettanii yoo yaadan share gochuu ni dandeessu. Nagaatti.